Haaromsa magaalaa Finfinnee keessatti jalqabame itti fufsiisuuf uummanni gaggeessaa haaromsaa waliin ta'uun ga'ee isaa bahachuu qaba jedhan kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Daagmaawit Mogas. Aadde Daagmaawit dhimma kanarratti miidiyaaf ibsa kennanii jiru. Abaataa Fayisaa gabaasa dabalataa qaba. Jijjiirama akka biyyaatti dhufee fi gaaffii uummataa bu'uureffachuun bulchiinsa magaalaa Finfinneetti haaromsi gaggeeffame gaggeessitoonni haaraan ramadamuun yaada haaraan hojii keessa galame. Ramaddiin gaggeessitootaa sadarkaa magaalaatti jalqabame kutaa magaalaa fi aanaalitti gaggeeffamuun hanga bara haaraatti ni xumuramaa jedhan kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Daagmaawit Mogas. እንግዲህ በከተማ ደረጃ የጀመርነው ለውጥ ይበልጥ ተጠናክሮ በዚህ ሳምንት የክፍለ ከተማ ኮር አመራሮችን መልሰን የማደራጀቱን ስራ እንደ ከተማ አስተዳደር እናጠናቅቃለን። ጅጅረም አከማጋለት ጀልቀበም ጫልመት ጭምሱ ረመዲ ጌጌሲቶታ ኩታ መጋላ ቶርቤ ድፉኬሰቲ ኒጡሙራ በርሃራዋ አሲጠሞ ከለቲን ኡመታፍ ከነን ተጃጅለ ከነን ጻሳ አናሌ መጋለቲ ሆጀኔ ኒጡሙራ ኡማን መጋለቲ አቁም ሃሮም ሰታሲሳ ጅሩ ኬሰቲ ቱምሰ ድፊ አመስ ጭምሱ ቀባ haaromsa jalqabametti fufsiisuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf tarkaanfiiwwan adda addaa fudhachaa jirra. Odiitii lafaa manneen waliin jireenyaa fi gamoowwanii jalqabnerraa jedhan. Haagaraawi lawuxuun takattilo bakatamaachin etajammarawu lawuxu wadafiit lamaaskeedinaa. Jijjiiram akka biyyaatti jiru magaalattii keessatti cimsinee itti fufsiisuuf tarkaanfilee adda addaa fudhachaa jirra. Jiraattonni galii gad aanaa qaban fayyadamoo akka ta'aniif hojiiwwan kanaan dura raawwataman qorachuun hanqinaalee jiran adda baafneerra. Oditii lafaa, manneen kiraa, manneen waliin jireenyaa fi gamoo jalqabneerra. Hojii kana keessatti qaamoleen mufatan jiru. Hojiin jalqabame akka hin gufanneef mootummaan xiyyeeffannaan hojjechaa jira. Ummannis hojii kana fiixan baasuuf tumsuu qaba. Bara haaraa abdiif yaada haaraan simachuuf artistoota, atileetota, diyaasporaa, dargaggootaa fi jiraattota magaalittii waliin qophii taasisaa jirra kan jedhan aadde Daagmaawit nageenya jiraattota magaalittii caalmaatti amansiisaa gochuuf tarkaanfii qaamni seeraa fudhatu waliin uummanni hirmaannaa cimaa akka taasisu dhaamaniiru. በከተማችን በቅርቡ የተለያዩ መሳሪያዎች ሲዘዋወሩ በህብረተሰባችን ተሳትፎና በፖሊስ ጥረት magaalaa keenya keessatti tibbana meeshaalee waraanaa darbuuf ture to'annaa jala ooleera. Mallattooleen nageenya miidhanis mul'achaa jiru. Jiraattonni eenyummaa nama mana kireeffatu adda baafachuu qaama dhimmi ilaallatus beeksisuu qabu. Dhimmoota nageenyaa uummata muufachiisuuf deeman to'achuun hojii qaamolee nageenyan hojjetaman waliin uummanni ga'ee isaa bahuu qaba.